Barbashoodhaa biyyee barbashoodhaa irra galamarraa haateetu nu dararu jirti. Bashoolee jette. Yaa waan fakkaanne fakkeeffadhu. Halkanuu garaan na dhukkubaa, maarree na godhaa, na ciraa, na bokokaa waan jettu kana arraba booda sirraan dhagahin. Nyaata fi guutuu kana nyaata kana ofirraa xiqqeessisiin jee. Seemee amma kana mana dalagaatiin deema faxara kee nyaadhuuti mana kana cufaas naajii keessummaan na dhufa tanaafuu amma mana toletti deebi'uun qaba. Taatee baaba kee waan ati jette hunda siif hin godha. Taatee waa hundaa qoqopheessee mana shaashaa godheetiin akka ati natti hin qaanfannetti si wanni jaa taate abbiyyee. Lafeetu shaggarii irra deddeemaa na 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 dhufeen si ilaala. Yaa bareedduun tiyyatuun zabanyummaa manaan na gootee jaalalaafin akkana ta'e yaaboo. Zabanyaa manaatillee zabanyaa manaa. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bareedaa kiyya. Yaa bareedduu tiyya. Yaa habiibii kiyya akkam yoo? Wallaahi osoon zabanyaa mana keetii ta'uutiin walaloo takka walaloo bareedduu takka ta jaalalaa ta mi'eeytu takkaan sii katabe. Barniin beekaa. Yaadanii qarqamtee jira. Barniin beekaa baraniis akka ulaarra jirtus niin beekaa gabbee huna waa xiqqumaan naa fi akka ati qalbii na gootee daransaa na jaallattuuf hin shaashaa sirraa jechuun jira bar. Walaloo takka walaloo bareedduu takka ta jaalalaa ta mi'eeytu takkaan sii katabe mee gamanumaan na dhageeffadhu. Unkaan basalaan maxxaash. Mana kiyya keessa wanni hundi bashbash sababa wandalaatte qalbiin tiyya qushaashii dhalaan irraa tolchi jennaan na gaafatte andishii. Jaalallee dhugaa suma qofaan qabaa harkaan qabu malee siif kannaa babbaa akkana jajjabeessitu abdiin sirraa qabaa. Amma gadi hin baatu. Allah kuno habibi kiyya gabbee kuno kullumarra na eege fixadhe. Heeysa. Yaa qaallichi kun jabu akkanatti as ni lallaala. Ni beektaa deemee gara gadi ilaali. Aboo si intalati hoo maal goota rakkoo keessa? Rakkoo tana keessa dhaabbachuutti qafee masa taatanii bar. Ati faan diigala mataa danda'arraa maal na laalta? Ati maal hin dabarsine yeroo ta'e? Ati hin dabarsine hin maal? Awwamee deemaasi rakkoon na jisna ati nurraa ba'a. Eessatti yaa meeqa ka gidaara jalatti Awoo deemi. namaa meeqa qabu manaa qabda. Deemi. Maaluma ajaa'iba uummata akkamii rakkoo tana keessa isaanumaa guuteemi achiin as dhufnu isaani asiin as dabarru isaani karuma kanaa bakka kontiraata fudhattaniimi arra booda asitti isin harkuyi sanii fulaalmi akkatti hudduu daddarbaa deemu laal hech hoy waa baddee dubbiin tiyyaa sokkanuma taate gaa biyya tanaa hin baa'u firraa biyya tanaa kaaneetuma biyya biroo galleetuma ibaadaa keenya godhuudha malee kanneen eessaa ibaadaa nama dhiisan akkana nu godha hoy. Hello habibi kiyya kootu ol seeni abbaan kiyya arran jiru wajji shaashaa jenna kootu siin eegu jira dafi dafi ol seeni kun arra abbaan kiyya siin jiru wajjuma olla kootu dafi siin eegu jira dafi kaa. Jaartiin na waame, jaartiin na waame, jaartiin na waame. Wallahi irra sodaadhu olumaan seena mana kana. Ulaallee naa bantee jirti olumaan seena qabu. Jaartiin na waame, jaartiin na waame, jaartiin na waame gaa. Bareedu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam habiibii kiyya. Dhuftee naa kottu kaa hay. Wayii bada jaalalaa. Akkan nagaa fayyaadhaa miti yaaddamtee. Way. Kan si yaadee bar. Jaalalateetiin miilli tokko nara qallachuu keessa kotee quba fakkaatee siin jaa. Allah habiibii kiyya diluma kana moo. Way hin qallanne laa lala. Bareedaa Huqqattee bar dhiyoo tana laal laaliitiin si harkaamii Allah na dura huqqattee. Walaloo reefu sii barreessee hin qabaami. Haaya ni naa jiini. Walaloo takkaan sii barreesse har'a. Walaloo sii barreesse. Gumana kiyya dhuftu gaa. Gumana kiyya dhuftu. Unkaan basalaan maxxaash. Mana kiyya keessa wanni hundi bashbash. Sababa wanta laaxxee manni kiyya qushaashi. Dhalaa nurraa tolti jennaan na gaafatte andishii. Jaalallee dhugaa suma qofaan qabaa. Harkaan qabu malee siif hin kannaa babaa. Akka na jajjabeessitu abdiin sirraa qaba. Jaalala teetiif halkanii fi ganama gaggaba. Daqiiqaa muraasa na eeggadhu siif hin fida faanta. Jaalalli yoo bifa qabaate si fakkaata. Tanaaf namni hundi baay'ee si jaalata. Abbaan kee dhufamu. Abbaan kiyya arra mana noolu garuu. Abbaan kee har'a mana noolu? Noolu mana himee na himee kutee wayiin na hajaa takkaa fi wanni jaajee kutee. An abbaa keessas ni sodaadha. Ka deemu, ka deemu, ka deemu hunda walumatti araarsuu fedha. Inni maali? Biyyi kiyya maal raafatu? Ani heerum gaa. Anaas raafuu dhaye. Tal gadhiis bee gadhiis. Gara birii kiyya raafute na gartu. Bi'irii maali? Birii kiyya raafute. Ati maaliif raafuuta? Ijoollee nama kan nuti na gaafatti. Ijoollee namaatti ati irraan fuune? Hin fuune. Asumaan wal lula keessan eegalee gisee guddattanis warra keessaniif yaa'ii galchitanii biyyattis yaa'ii galchitan. Warri keessan barnootaaf isin erge isin maal wanni wal lolaa ooltaniif? Laal ammaan akkana wal loltan. Asii wal lola keessan guddateeti biyya dabra. Kanaafuu ammaa yoo hin jaalanne isin maali? Kanaafuu wal jaaladhaa isin obboleeniimi. Wal mee walin maramaa mee walin maramaa. Wal qabadhaa hojii galaa deemaa. Haya deemaa guddadhaa. Kanaafuu ijoolleen ammaa wal lola eegalte bar dubbiin hamma atta deemte. Akkana yoo itti araarsuu baatan silaa bar wal fixxiimi ijoolleen. Itti gaafatamaa nama araarsaati moo? Ammaalittiin beeka nama gidaara jalatti yoo harkees kunoo dheengaddaa bara abbaa kee hin fakkeessan abbaa kee gorsi eegga. Osoo namuma hunda gidaara jalaa hin gorsa jiru kaan ni fakkeessa kaan boskiin dhaa kaan mixii mara keessa buutu ta'e bara abbaa kee dhiifama gaa abbaa kee waan hin arrabseef akka namni Ati dhaga'u. abbaa kee arrabsitee numaatu ana faarsu feeta. Dhiifama jechi ati bareedduu tana waan dhaleef akka ittiin arrabsa dhiifama naa godhi waan hundumaa. Waa hundaafuu garuu abbaa kee yoo kabajje naas argadha. Nin kabaja nin kabaja. Gandi kun guutuun akkanuma nama dhiba maali? Haa wal lola xiqqaa wal lola guddaa wal lola dadhabanne nama wali araarsaa ol dadhabne. Eenyu ulaa dadhabuu jira sa? Ani hin beekne abbaa kiyyaasa. Allah abbaa kiyyaasa. Komii. Allah subhanahu. Ulaa kana waan bandan talchisuun maal mana keessaa qabdu? Maali ammaan tanaa ulaa kanatti turuun maali? Maal qabda mana keessaa? Abbii bar hin dhageenye. Hin dhageenye hin dhageenye irraa deemichi. Maal onni? Teetoo maal? Dirqama as turuu qabaan. Akkasii miti bar. Haa deemee na dura bu'i. Deemi. Baalooniti guyyusumaan gorsa oola. Nama gorsa gorsa fudhanne dhagaa irratti bishaan na gubbe. Jaalalumaaf hin akkana kutame yaa Rabbi. Yaa way yaa Rabbi. Hay. Arra ooyiruu jajjabeesse qilleensa kanaan fudhachuu fedhamee. Maali qorqorroo gubbaa maaltu qabja? Maali qorqorroo maaltu deemu jirsa? Qaqqabiin jajjabeessitee maali? Bis! Ba! Tubaa sagalee bashootii miti kam? Kottu mee! Leello kottu! Maali maaltu qorqorroo deemu jira? Barbashoodha abiyyee barbashoodha irra galamarraa haatiitu nu dararu jirti. Bashoolee jette. Yaa waan fakkaanne fakkeeffadhu. Miila gurguddaa kana otoon arguutti bashoodha naan jetta. Waa bashoon akkanatti gigiisaa dila kana hin qabdu. Boo eenyu? Eh? Kana na godha. Ee qibee. Nin bu'a. Ayyee nin bu'a. Nin bu'a. Gabbuun siin jee. Nin bu'a bar. Nin bu'a. Gabbuun. Nin bu'a kunoo. Maal abbaa keetichi sirra sokorsiisa. Gabbu'ee kunoo. Atummaa nan tuqin bu'ee. Gadiin bu'a atummaa nan tuqin. Aboo gabbuun siin jee. Bishaan dalaguuf ol ba'e. Aboo gabbuun. Eh? Ayaa kunoo gabbu'ee. Gabbuun. Gabbu'ee. Boo gabbuu tamoo gad hin buutu. Gabbuu isiin jaarra. Dhiiga kee dhiiga sareetiin godhamu akkam. Ni gabbuu tamoo hin buutu.